Come just. Just on YouTube channel, the Kenya Paganagan of Tani, and Dr. Ulbo Jalati, Araganan of Efi. Why Tipper began and I won't hear to Melato Facata, Iwana Cautalo, Facatway, Agarcisa Turaniro, San Mawal Cavatin, I won't buy in Yardo Pisa Turani, Malefini, when the food Namdi buy in Ram Field Campo in Bene, Wana Cautalo, Hato Tigero, Melato, Irocanza. Utallo yeroo kaan irra nutti cimee jedhani namoonni yeroo baay'ee kompilee gochaa turanii fi nus isuma sababa godhanne waan tokko tokko waan hawaasa keenyaaf ni ta'a jennee yaannu qabannee dhufnee jirra. Sunis maalidha? Mallattoon kun maalidha? Waansaa utaalloodha moo utaalloo muti yookaan immoo tarii mallattoodhuma COVID-19 isa haaraa kanaadha moo isaa muti moo garaagarummaa illee ni qaba utaalloo wajjiniin? Mallattoon sanyii vaayirasii haaraa kun utaalloo wajjiniin garaagarummaa ni qaba moo tokko akkami haali daddarbiinsa isaa kan jedhu irratti waan tokko tokko isinitti muufan dhufee hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin turaasanii jechuun barbaada. Egaa hordoftoota keenya tarii naannawa isin jirtanittis arguu dandeessu. Namoota si wajjin jiraatan akkasumas bakka hojiis haa ta'u bakka jireenyaa bakka garaa garaatitti yeroo darbe kana keessa keessattuu turbe lamaas namni hedduun mallattoo dhukkuba wal fakkaataa agarsiisaa tureera. Sunis maalidhaa? Mallattooleen olmoost kan nama hundaatu wal fakkaataadha jechuudha. Sanumarraan ka'anii namni baay'inumaayyuu mallattoolee tibbanaa jedhanii maqaarri agatti moggaasutti deemame jechuudha. Maalifiini namni baay'een mallattoo wal fakkaataa kana agarsiisurraa kan ta'e mallattoolee tibbanaa jechuudha. Namoonni maqaatti moggaasanii jiru naannoo tokko tokkotti. Mallattooleen kunis maalidhaa? Bubbuu mataa furreessuu, hanxeffachiisuu, qaama caccabsuu fi qoonqoon dhukkubuu akkasumas immoo darbee darbee qufaasisuu jechuudha. Jara kana mallattoolee kanneenidha namoonni akka mallattoolee tibbanaatti kan jedhanii waamanii. Egaa hordoftoota keenya mallattooleen kun tarii duraan namni kamuu qabamee beeka. Umurii isaa keessatti namni utaalloodhaan qabamee hin beekne jiru. Haa ta'uutii garuu utaalloon akka kanatti sa'aatii wal fakkaatatti nama hedduu erga tokko nama naannoo garaagaraa akkasitti qabee nun muudanne isinis muudateedha yaadu. Fakkeenya maatii keessaa nama tokko kan lamoo qabe naannoo biraadhaa immoo akkuma san walirraa siqeeti. Inni kun garuu kan nuti argaa jirru ollaa guutuu naannoo san akka jiru nama baay'ee jechuudha. Mallattoo tibbanaan jedhame kun kanaa egaa inni kun maalidhaadha? Wanti isaa kan irratti xiyyeeffannu kanumaan wal qabanne wal qabsiisee har'a kanaan isinitti nu barbaadu waa'ee vaayirantii sanyii COVID-19 isa haaraa Omikiroon yookaan immoo VOC or vaayiranta of concern jedhu sanii hariiroon vaayirasii kanaa fi utaalloo akkasumas immoo mallattoo kana wajjin qabu maalan jedhu isinitti muufan dhufe kana durallee viidiyoo irratti hojjedheen ture akkuma WHO'n sanyii haaraa kana ifa godheen anillee viidiyoo gabaabaa irratti hojjedheen ture karaa YouTube chaanaalii kiyyaa'e. Haa ta'uuti garuu yeroo isa waa'ee vaayirasii kanaa baay'een beekamne akkasumas immoo akka kanatti hin babal'anne jechuudha. Omikirooniin kun kaa sanyiiwwan vaayirantii COVID-19 sanyii COVID-19 isa haaraa kan isa haaraa sanadha. SARS-CoV-2 yookaan immoo COVID-19 kana sanyiileen vaayirasii fidanii kan duraan turan akka deeltaa alfaati. Inni kun immoo Omikiroon jedhama. Or vaayiras of concern jedhama. Vaayirasiin kun yoom eegale yookaan immoo weerarri vaayirasii isa haaraa kanaa yoom eegale kan jedhuu fi vaayirasiin kun Noveembarii 2021 kan WHO'n vaayirasii kana ifa godhe addunyaa beeksise. Sanyii vaayirasii kanaa yeroo jalqabaatiif kan inni riippoortu ta'e South Africa irraa, Delta vaayirantiin India irraa akkuma isin beektanii, Alpha vaayirantiin immoo Wuhan biyya Chaayinaa irraa ture jechuudha. Inni kun immoo South Africa irraa riippoortu ta'e jechuudha. Waa'ee faffaca'insa isaa yoo ilaalle sanyii vaayirantii kanaa wanti adda godhu irra caalaa faffaca'insa isaati. Vaayirantii duraan ture irraa wanti adda godhu faffaca'insa isaati. Inni maalidha? Warra kaaniin compare godhamee gaafa ilaalamu qorattoonni akka jedhanitti naannoo dachaa 70 times
harka torbaatamaa oliin warra kaaccaala faffaca'aa jechuudha. Kana jechuun baarasichi baay'ee akka faffaca'udha. Even common cold yookaan immoo utaalloo caalarree akka faffaca'udha wanti kun kan nutti agarsiisu. Harka torbaatamaa san caala jechuun waan amma argaa jirru kanaan almost isuma ibsaa jechuudha wanti amma argaa jirru kun. So faffaca'iinsi isaa baay'ee nama yaachisa. Baay'ee saffisaan faffaca'aa, harka torbaatamaan faffaca'aa. So wanti adda isa godhu inni guddaan faffaca'iinsa isaati jechuudha. So inni biraan waa'ee mallattoolee isaa olaalle mallattooleen sanyii vaaraantii kanaa warri dhukkubsataa omikiroon kun poozitiiva ta'an dhukkubsataa baay'ee mallattoo amma sanii jedhe kan agarsiisa. Mallattoolee kanneen bo'uumataa qaama ho'isuu, qaama caccabsuu, anxiffachiisuu, raninus fi qoonqoo dhukkubsuu. Akka duraallee utaalloo qufaan baay'ee ittiin baatu jechuudha. Darbee hin jira garuu. Qofaa warri qaban naannoo parsantii 50 qofaa warri baay'een garuu mallattoolee kana qabu jechuudha. So wanti amma argaa turre kun wanti dhibbana darbe hawaasa keessatti argaa turre kun common cold irra baaraantii sanyii baaraantii kanaatuma ta'a akka jechuutti itti fudhatama. Sababni isaas laaboraatoorii bakkaa bakkatti bakka gargariitti argamu kun sanyii kana addatti adda baasu bakka muraasa jira kan sanyii baaraantii kanaa kophaatti adda baasu. So mallattoolee sammuun argaa turre kun mallattoolee isaati yoo jenne wanti nu dhorkuun jiru jechuudha. Maalifiini bakka qorametti biyya qoratame irratti dhukkubsattoonni mallattoolee akkanaa qaban baay'een isaanii saarsi kooftuu omikiroon vaariyantii kanaaf poozitiiva ta'an jechuudha. Kanaaf mallattooleen isaanii baay'inaan kanadha. Nullee wanti nu mudate bakka hospitaala bakka hojiitti. Fakkeenyaaf guyyaa tokkichatti halkan tokkicha dhukkubsataa 8 ergame yeroo itti dhukkubsataa 8 keessaa dhukkubsataa 6 poozitiivatti ta'ee argame jira jechuudha COVID-19 dhaaf. Kana jechuun very common 8 ergame keessaa 6 poozitiiva ta'uu jechuun baay'eedha jechuudha. 8 sunimmoo mallattoo wal fakkaataa qabu jechuudha akkuma dura isin hin jedhe. Typical mallattoo kanneen isaan qabaatan dhukkubsataa almost 8 mallattoo wal fakkaataa bo'uumataa qaama ho'isuu, qoonqoo dhukkubsuu, anxiffachiisuu, qaama caccabsuu wantoota akkanaatiin dhufan jechuudha. So isaanillee COVID-19 poozitiiva ta'anii probaabilii omikiroon kanaaf ta'a jechuudha. Inni biraa maal gochuu qabnaa jedhuudha. Egaa namni waan gochuu qabu sammuu hin beekaa. Haa ta'uuti garuu xiqqoo namni tuffachuu yookaan immoo fedha dhabuu wayiitiitu jiraata malee namni baay'een of eeggannoo gochuu qabu hin beekaa. Haa ta'uuti garuu vaaraantiin kun baay'ee talaallii isaallee fudhannee of eeggannoo illee otoo goonuu nu qabuu danda'a. Sababni faffaca'insa isaa baay'ee haayii ta'eef nu qabuu danda'a jechuudha. Haa ta'uuti garuu namni of eeggannoo san hundaa deebisee akka irratti godhuu qaba jechuudha. Sanneen isaan akka fageenya eeggachuu, qulqullina harkaa eeggachuu, maaskii godhachuu, talaallillee fudhachuu, talaalliin akkuma namni hunduu beeku bakka hunda jira. Amma yeroo ammaa kana bakka hunda jira waan ta'eef talaallii fudhachuudha. Akkasumas immoo akkuma vaayirasii kaan fakkeenya utaalloon common cold yeroo nu qabe wanti gorfamu qorichi kennamu common cold wanti gorfamu garuu dhangala'aa baay'inaa fudhachuu yoo dhukkubbiin itti baate antipeenii fudhachuu akkasumas immoo sochii qaamaa xiqqaa gochuu fi nama kaan wajjin tuttuqaa hir'isuu. So wantoota kan gorfamu garuu waan omikiroon kanaa wanti amma ta'e gaarii ta'e wanti namatti tolu wanti kun sibiriitii isaa baay'ee mul'anne baay'inaan dhukkubsattoonni isa bakka itti ilaalame isaaf poozitiiva ta'an mallattoo sasalphaa fi mallattoo akka amma isiniin jedhe kana malee waan hospitaalaayizeeshinii isaan barbaachisu turre jechuudha. Wanti akka isaan ciisamanii yaalaman yookaan sadarkaa hospitaala galaniitti yaalaman yookaan immoo hargansuu isaanii kan miidhee maashin mekaanikaal veentileetara maal kana kan barbaachisu baay'ee xiqqaadha jechuudha. Sunii wanta gaarii ta'edha. Haa ta'uuti garuu immoo akkuma keeziin baay'achaa gaafa deemu carraan namni baay'ee dhukkubsatu achi keessa jira waan ta'eef akkuma keezii hamaatitti ilaalee hawaasni keenya hanga isaa danda'ameen of eeguu qaba jechuun barbaada. Har'aaf kanuma isiniin jechuu barbaada. Tarii wanti isiniin galle yoo jiraate wanti immoo baruu barbaadan yoo jiraate gaafisoo qabaattan koomeentii jalatti nu barreessuu dandeessuun immoo sanirra dhaabbannee yeroo taa'utti
odeeffannoo dabalataa isa wal qabatu qabannee isin dhufuu dandeenya. Harraaf kan mana isin jira warri YouTube chaanal keenyaaf haaraa taatan yoo jiraatan subscribe gochuudhaan wanta nu gara fuulduraatti hojjennu akka isin bira ga'u taasisa. Viidiyoo keenya yoo jaallattan immoo laayik gochuudhaan hamilee nu taatan jechuun barbaada. Fayyaa ta'a.